Goofaan uummanni goofaadha lolaadhaan akkasit dhumatanii jedhani daaraa keessa gangalataatiin dhidhiitamaa ka'aniitiin uummata goofaa san dhaqanii daadanii suuraa ka'anii deebi'an sun hadha gaafa salaale dhiiga boottu eessa jirti? Eessa jiran? Gaafa salaale dhiiga akkasi boottu eessa jiran? Eessa jira raacheen? Eessa jirti meskii mangeedha? Eessa jira jaarsisii muleen jechuudha? Eessa jiran? Naki mame warruma beekurraa fakkeenya isinii kaasa. Feemasootuma mee itti wannoo keessa teettee Finfinnee keessa teetteetiin lafa dhiitu tana eessa jiran? Isaan Itoophiyaawidha jechuudha. Waa'ee kana keessan galan. Waa'ee kanarraa dhimmi kun dhimma isa ilaallatu miti. Kanarratti godheetiin jedheeti uummanni kun hagana afaan hin banu. Hangana afaan hin banu. Xiyyeeffannaa uummata Tigraay irra kaayesan. Abbaa isa hayyeefa irra kaayesan. Usoo uummata kanarra kaayee Abiyyi ni danda'a. Wallaahi uummanni kun hangana godhatu biyya kana keessatti. Halkan qumxaa uffatee Teedii Afrootiin caffaraa bulaa. Guyyaa jiinsii uffatee Oromoo fakkaatee baya. Hin rakkate kaa. Gara bulantu taraa gara turantu taraa. Karana amana ilkaan asiin damnee irgamuume waabeen asiin damnee ilkamuume jette Oromoon gizee mammaattu. Ilkaan Abiyyi asii dabe. Ilkaan Abiyyi asii dabe. Ilkaan Abiyyi gatii asii dabee fi asitti sirraaya warri jettan abjuu godhadha. An akkuma wallaaltuu takkaatitti. Akkuma wallaaltuu takkaatitti ilkaan Abiyyi asii dabe. Asii yoo sirraaye malee ilkaan Abiyyiin sirraa. Asii yoo sirraaye malee dhiigni Oromoo kutaa kudha takkaa keessa dhangala'u Abiyyiin uummata akka ittiin fakkaatu. Uummata akka wanni itti fakkaatu tokko hin jiru. Kanaaf tokko ta'a. Tokko ta'a. Asiin dura gocha bara 1986 eebbisaa addunyaa guyyaa guutuu reeffa isaa lafarraa harkisaa turan san Jimmaan irra godhamee ture yoo qabeettan taate shaneedha jedhanii qabanii. Guyyaa guutuu makiinaadhaan lafarraa harkisaa turan lubbuu ilma namaa. Osoo gocha san balaaleffatan. Osoo gocha san balaaleffatan. Morma isinirraa kutanii fuudhanii Gondar ittiin galanii kenna jedhanii ittiin dhaadataa turan. Morma kutanii ka'anii. Morma irraa muranii ka'anii jechuudha. Kan gaafa barte Tigireen biyya bulchitu morma sirraa kutanii Finfinnee keessa fannisanii bara. Kan ammaa jechuudha kan bara Abiyyi morma sirraa kutanii fuudhanii Gondar ittiin si galatanii jechuudha. Duuti kana caaltee isa jirti. Bar irra jirti iyyuu bar duuti tunuyyuu irra jirti bar. Osoo hadda Amaarri angoorra jiraatee si ajjeese. Siin badaluu jechuudha Amaaratu angoorra jiraa jetta. Gaafas jechuudha Jimmaan amma abbichuu kenna jedhaan lafa dhiittullee Wallaggi amma Marroo kenna jedhaan lafa dhiittullee Shawaan amma Shimallis kenna jedhaan lafa dhiittullee Arsiin Jawaar kenna jedhaan lafa dhiittullee dhuftee tokko taati jechuudha. Dhuftee tokko taati. Gaafa sanii jechuudha. Hadda garuu Oromoon tokko hin taatu. Oromoon abadan tokko hin taatu Oromoon. Gaafa Shawaan duutu Wallaggi harka walirra kaatee dhaabbatee ilaala. Meeti aktiivistoonni Oromoodhaa, meeti feemasoonni Oromoodhaa. Ashqaabacoonni gaafa goofaan uummanni goofaadhaa lolaadhaan akkasit dhumatanii jedhani daaraa keessa gangalataatiin dhidhiitamaa ka'aniitiin uummata goofaa san dhaqanii daadanii suuraa ka'anii deebi'an sun hadha gaafa salaale dhiiga boottu eessa jirti? Eessa jiran? Gaafa salaale dhiiga akkasi boottu eessa jiran? Maa biyya keessa jiraa miti kara deemaa mucichi kaleessa dhaqeetiin achitti uummata san bira dhaabbatee uummata san laalee haawwatii sanii waliin imimmaan xuruurratee deebi'e. Uummata sanii waliin gabboohee deebi'e. Mee warruma beekurraa fakkeenya isinii kaasaa eessa jira raacheen? Eessa jirti meskii mangeedha? Eessa jira jaarsisii muleen jechuudha? Eessa jiran? Naki mame warruma beekurraa fakkeenya isinii kaasaa. Feemasootuma mee itti wannoo keessa teettee Finfinnee keessa teetteetiin lafa dhiitu tana eessa jiran? Isaan Itoophiyaawidha jechuudha. Waa'ee kana keessan galan. Waa'ee kanarraa dhimmi kun dhimma isa ilaallatu miti biyya keessa hin jiran isaan.
dhimmi kun isaan hin ilaallatu gaaf kan guyyaan isaan ilaallatu beektani halkan konsertii Teedii Afroo dhaqan paantiidhaan halkan paantiidhaan konsertii Teedii Afroo dhaqan guyyaa ammoo jiinsii godhatanii warra boolee caffalan halkan jiinsii godhatanii warra boolee caffaranii jechuudha akkas kanabar yoo ka qabeenya Oromootitti Dinquu Dayyaas qabna yoo ka qabeenya Oromootitti Abbaa Shittoodhaan Mansuur qabna yoo ka qabeenyaallee jechuudha yoo akka dhaqee ummata san bira laalee mallaqa harkaa qabullee kennee fi jabaadhaallee isaan qabna jechuudha isaan ummata politikaatiin dhalaati garuu Oromoo keessatti laakkayaman isaan ummata politikaa kana keessa hin jiranii ka politikaa wucciinoo bakka inni dammar wallaab Itoophiyaawidha Itoophiyaa wajjin foon nyaatanii ummata Itoophiyaa wajjin jiranii isaan ummata nagayaati gaafa wanna jedhanillee harka dhayuuf isinumaa jechuudha garuu abbama fedhe haa ta'u namni gaafa dhiigni isaa dhiiguu hin dhiinne bineessa malee ilma namaatii miti bineessa malee ilma namaatii miti namni gaafa Oromiyaan dhiiddu waliin hin dhiinne bineessa malee ilma namaatii miti hadhas taanaan bineessa ati gaafa Arsii taatee jechuudha gaafa Shawaan dhiiddu gaafa Shawaan boottu wajjin hin boonne ati arsummaa kan Arsii miti bineessa Arsii keessa guddatee jechuudha hadha bineessi nu osoo beeke waan lafeen Oromiyyaadha waan lafeen Oromoodha biyya Oromiyyaa irratti taate bineessi mukaatu ni dubbata bineessi mukaatu ni haasayaa jechuudha nama meeqa foon isaa nyaattee jettanii osoo bineessa mukaa kana gaafattanii nama hagam akka nyaate dubartii meeqa akka nyaate dhiira meeqa akka nyaate bineessi lafa Oromiyyaa irra jiru laakka'ee isiniif himaa jechuudha laakka'ee isiniif himaa nama meeqa achi buutee isaa dhabanii jiraachuu isaa dhabanii 715 reeffa isaa caakkaa keessatti argan namuma meeqa achi buutee isaa dheengadda obboleessa asliidha gaafa amma dheengadda asliin asirratti na dhagahameera maal akka ta'e hin beeku anini du'aayi naa godhaa isiniin jedhu san obboleessa isaa manaa fuudhanii achi buutee dhabamsiisan obboleessa kee namni tokko Suudii irraa intala qabdii dhageenyaan Dubaayin irraa ilma qabaa dhageenyaan mana keessatti jiraataa hin jiran mana keessa jiraataa hin jiran gidirfamaa jiran rakkataa jiran fidi mallaqa ummanni Itoophiyaa san keessa jiru jechuudha hanguma fedhe yoo ta'e biyyiti Itoophiyaa sun barumsa irraallee kophaa jirti jechuudha abadan osuma uuman fedhe ta'eetiin jedhe biyya san keessatti ummanni biyya sanii sammuun isaanii ni banama ummanni biyya sanii jechuudha hamma wayii sammuun isaanii oopin taatiin zeeroodha obboleessa kiyya inuma hin jiru jechuudha namni tokko biyya alaa jira jennaan akka waan biliyeenara ta'e miliyeenara osoo hin taane biliyeenara ta'eetti laakkayanii jechuudha biyya san keessaa bahee ilma achi keessa hin jirre ilma biyya alaa qabdi dhageenyaan biyya alaatii ilma qabaa dhageenyaan ilma isaati diyaasbooraadha dhageenyaan kalaas manni isaa cabuu qabaa jechuudha balbala afa gudeedamuu qabaa jechuudha fannifamuu qabaa jechuudha obboleessa asli dheengadda 30 gaafatan argitan jechuudha viidiyoo 30 fidi jedhanii jechuudha 30 hayaashii 30 yoon qabaatin eessaa fida namni du'aa jira jechuudha fincaan itti fincaanamaa jira jechuudha fincaan obaafamaa jira jechuudha warri Itoophiyaatti amanu shani ummata muka galu kana akkana godhaara ummata muka galu kana rabbi haa balleessu shanee tana rabbiin lafaa isii haa balleessu rabbiin shanee tana isii haa fixu obboleessa kiyya mootummaa biyya bulchu ta'ee mootummaa sabaaf sabalammoo tamii lama responsibility fudhatee ta'ee umma shanuu yoo taate yoo seera qabsiisuu hin dandeenye
maaliif mootummaa ta'ee aangoorra taa'a kana bar shaneen nama ajjeesaartee miti warra bosona jirutu nama ajjeesaaraa miti okay welcome ummatuma kana jechuudha ummatuma bosona jiru kana yoo seera qabsiisuu hin dandeenye mootummaa ta'ee aangoorra taa'uun hoo maali faayidaan isaa nashime shaneedhaasa shaneetu biyya fixaa jira shaneetu ummata fixaa jira shaneetu ummata qalaa jira okay shaneen ummata qalaa jirti welcome Abiyyi Ahmad hoo aangoo mootummaa jechuun maali inni mee warroonni deeggartoota mootummaa taatan naaf deebisa gaafii kana mootummaa ta'ee mootummaa biyya san bulchu ta'ee yoo waan kana kaleessa isatu koottaa galaadhee waamicha godheef ummata kana ummatuma bosona jiru kana kaleessa isatu waamicha godheef kana bareechiftanii beektanii jechuudha ummata kaleessa waamicha godheefi koottaa galaa jedheeni fuudhee galche kaleessa maal yaadee fuudhee galche eenyuun fixuu barbaadee fuudhee galche eenyuun tooftaa kanaan lafarraa barbadeessuu barbaadee fuudhee galche ummata kana kaleessa isatu galchee miti eegani danda'a isin danda'a koottaa galaa jedhee sabaaf sabalammoota 82 Itoophiyaa keessa jiran ni horadha jedhee ummata kana galcheeti dirqama responsibility mataa isaa fudhateetiin ummata kana jijjiiruu qabaa jechuudha ummata kana jijjiiruu qaba ummata kana walii galuu qaba jechuudha hin ta'u taana yakkama yakkasaa fudhatee seera jira ooluu qaba jechuudha kana baran ka gaafii nuti ta'e bar kana godhuu hin dandeetu taana obboleessa kiyya maal chaayinaa irraa dhufee mana Itoophiyaa nu haa bulchuu barbaaddamoo Ameerikaa irraa dhufee mootummaan Ameerikaadhaa Itoophiyaa nu haa bulchuu barbaaddan dirqama ayyoon tiyya rakkachuu qabdi dirqama rakkachuu qabdi haatiti dirqama obboleettiin tiyya gudeedamuu qabdi dirqama manarraa gaffuudhamee qalamuu qaba abbaan koo shaneedhaa fi warra bosona jiruu fi ana miskiina oolaa bulaa jedhu maaltu waliin gahe shaneedha kanas wal barbaadaa jiran let's go wal barbaaduudha bakka jiranitti kufee ka'ee barbaaduudha rasaasa haadha miskiinaatiin fixu saniin ummata bosona keessa jiru tawachuu qabaa jechuudha rasaasa haadha miskiinaatiin fixu saniin ummata bosona keessa jiru san ashabbaariidhee maqaa moggaaseef san barbaaduu qabaa shaneedha jedhee maqaa moggaaseef san barbaaduu qabaa yoo kana hin taane ammoo aangoo gadhiisuudha namitti ofii korkaafachuudha deemee hin danda'u miti horachuu hin dandeenye bulchuu hin dandeenye miti ummata aangoo gadhiisuudha jechuudha gaafanni aangoo gadhiise Oromoon ummata biyya bosona keessa jiru kanan hin galchiti osoo hin taane gaafas tokko taate Oromoon tokko taate dhagaa diinatti darbiti jechuudha dhagaa hadha waliin dhayaartu kana fuutee diinaan dhoofti jechuudha Oromoon gaafas takka taati jechuudha sinii galee gaafa inni aangoo gadhiise irraa ka'e Oromoon tokko taati jechuudha Oromoon wal jala gad dhaabatti Oromoon waliif dhaabbatti waliif dubbatti jechuudha kanadha harma isaan harka harma isaan muraa jiru kana gad dhaabbattee ofirraa dhoggiti jechuudha hay maal haasofta shaneedha ummata bosona jiru san akkana godhaadha maqatu diyaasporaadha Ameerikaa irraa ka'e adii uffate waa doolara 2,300 kiisii kaayate gara Itoophiyaa gabbo'e taanaani bitaa laalee mirga laalee wanna waa ifaaf niitoorkii gayaa biyyatti jijjiiramteerti ara mootummaa waa baay'ee jijjiiraa jira kun ana ibaluu keessa maaliyyoo keessa ispaaltiin akkasitti galee kun maal inni moobaayil baankii banee maal ara mootummaa baay'ee jijjiiraa jira والله موتما كانت تقوى صباتني فكيو يوم كان راركت يوم مني نفسين كليسس دوارتي حتى دوارتي أنا برناجا يا بر غافا أمريكا في كندا الراجلتني جتن غافا بيوتا فرنجي الراجلتني مالتو سلم سيسان جدابر مالتو سلم سيس نسلمتني بر ليه سلمتن ما ونمان إذا سلم سي سمال إني نتهم عمي كافي لا تتعبر
bishaan xabalaatiin jenne galatoon miluuko bishaan xabalaatiin jenne amma Eliyaas Boonsaa kana inni sa'a 24 as taa'ee waa'ee Oromootiif ganama galgala kan fuudhee ilmoo dhalfachuu danda'u kan fuudhee akka barbaade jiraachuu danda'u ganama galgala as taa'eetiin waa'ee Oromootiif Kanaadaa kanarra taa'ee ganama galgala gubataa jechuudha. Garuu obboleessi isaa biltsiginnaan Finfinnee keessatti hudduu dhiittii jechuudha. Biltsiginnaadhaaf caammaa miicaa jechuudha. Bakka gaaf duraa Abiyyi zayitiidhaaf sukkaara abbaa Tsahaayeeti geessu san amma isatu bu'ee hojjetaa jira jechuudha. Abiyyi bar dantaa Oromootiif osoo hin taane abbaa Tsahaayee wanni akkasitti jechuudha akkasitti gudeedee qabeef jechuudha. Waan gaafa duraa Abiyyi gaafa aangoo irra jiru abbaa Tsahaayee isa godhe waan beekuuf kan Suudaanii seene Suudaanii irraa deebisee bar Tigiroota jechuudha. Gaafa Suudaanii isaan seenanii Abiyyiin gaafa Tigiroonni jechuudha Suudaanii seente xiyyaaraan Suudaanii irraa deebisuu hin dadhabne hadda akkamitti Itoophiyaa bulchuu dadhabe. Kan biyya keessaa baqatee Suudaanii seene Suudaanii irraa deebisee jechuudha. Hadda akkamitti uummata kana horachuu dadhabee jettan. Yoo uummanni